Wallahi imimmaan imimmaantu ija nama namoonni hedduun immoo hojii boo'insaa as jalatti ergu jirtan argutti jirra. Tole, achi booda yoo imalli kan ka'e ammallee hin dhaabbatu gaa'ii, ammallee imalli kan ka'e itti fufee karaa Dirree Dawaa deemte moo Dirree Dawaa osoo hin deemin dura ammas balballeetti booda magaalaa biraa kadhayxee jira? Imala Dirree Dawaa eefa dheeyxee booda jalqaba eessa qubatte? Mee imala Dirree Dawaa hanga deemtee osoo yuunivarsiitii hin deemin duratti maal keessa akka turte kanas bal'inaan nuuf ibsi inshaallah. Waa hundarra dhugaa imallee karaan dheeraadha, itti fufaa mi'eeffachaatis deemta. Garuu waan inni osoon biran kunne dubbachuu barbaadu tokko, baatii takkaa fi waa darasummaa manaa bahee osoo biddeen ummaa tiyyaa malee takkaa nyaadhee hin beekne. Baatii takkaa fi waa manaa bahee, baatii takkaa fi waa ture, akka waaniin ama 20 30 osoo ummaa tiyyan arkin, osoo maatii tiyyan arkin jiraadhee na fakkaata. Na fakkaata. Amma gaa baradheesi akkaataa wanni kana wajjis wal bare, akka tasaa tahee barnoonni dhaabbate. Anaa baatii fi waa ture. Baatii 2 akkana ni taana fakkaata. Anaa akkana ture, barnoonni dhaabbate. Barnoonni gisee dhaabbatu galuun qaba mana keenyatti. Ummaan tiyya faana yaadanii gubattee, ana malee silaa jiraachuu hin dandeessu. Ummaan tiyya yoo na dhabde ni rakkatti. Ummaan tiyya qalbiin isiidhaa booyaatuma jiraachuu hin dhabdu. Hedduu ummaa tiyya qalbii keessa na jira. Wanni qaraatii keessatti akkan sabadu na godhe keessa, akkaanan qaraatii irraa sossoone na godhe keessa, kayeetiin galuun qabaa, bakka amma nin gala jeetiin dhuma silaa warra keenyaas yaadanii akka waaniin ama 10 taa'ee yookaan zamana dheeraa tokko turee na fakkaateetiin ka'ee gale gandatti. Hoggaan ganda keenya kana gubbaadha. Alaalatti kana ganda keenya gad arge, toora salaataa asirii booda taasaa 11 akkana akka biyyaatti. Yoon ammaan tana ka'ee gale gandatti, waan hin daganne keessa, yoon amma ka'ee ganda keenya gale ummaan tiyya ni rakkatti jechuun na dagane. Sa'aan bona yeroo sun. Bishingaanis muramee, boqqolloonis muramtee, bunnillee guuramee, toora kana sa'a bunni guuraan jiru kana, yoo amma achi gad maangoo jalaa yookaan ooyiruu keessaa anaatti gabbaa'u na argite, "Way mucaa kiyyatti," osoo fiigduuti qaraan faana dura diree rakkattee akka malee taati. Narra lafa dhoytuudhaaf osoo ceetuufaa qaraan dira yookaan mukni dira, osoo gara kiyya ceetuufaa saniifuu akkamiin godhuu qaba jee rakkadheetti yaadee, akka isiin osoo ceetuufaa natti ceetuufaa rakkanne halaalan nagartee akka rakkanne dukkaneessee manatti odoo nam takka quban qabne, osoo nam takkaas halaalan nan garre, osoo na dura namni halaalaan harkellee Abdurrahmaan dhufe jeetti hin himne, dukkaneessee dhaquun qaba, akkumatti isaanii mana jirutti ol seenuun qaba, lafuma qabuun qaba jeetii yaada. Laata sammuu tiyya keessatti ummaan tiyya hoggaa na garte akkam mataati laata, akkam taati? Onneen isiituu dhaabbatin naa laata? Osoo na qabattee boochuu yookaan narra ciccitii laata? Sammuu tiyya tana keessatti khiyaalaan godha, akkam taati laata? Hoggaa na garte akkam akkamitti dhagayama laata? Onneen tun tiyyaafuu hoggaa yaadadhu akka ummaan tiyya taatu kana iftira qabee iftira qabeetti rakkachaa ture. Kayeetiin mana dhaqee, wayita ishaa'ii fi makriiba jidduudha. Sa'a isaanis ishaa'ii makriiba salaatanii sijaajaarra tatta'an kan warri mana jiru kunis waa alaa ol galfate turee jechuudha. Hanga namni tasgabbaa'u horii salaa hidhaan hidhatu eegee, suutatti osoo namni takka hin garre dukkaneeffadhee hala hojii manumatti itti ol seena jee yaade. Akkasuma godheen, osoo namni takka hin arkin dukkanuma keessa haala hojii ulaarra dhaabbadhee, abbaan kiyyaas bakkuma salaatee jira, ummaan kiyyaas bakkuma salaattee jirti. Ulaa kana kanumatti ilaalu. Fatalaq godheetuma xullub jeetti ol seene. Itti ol seeneetu waan akkana dirree kana keessa akkanuma dhaabbadhe. Dhaabbadhee maal ilaalee, akka isaan tatta'an isaan lachuu sanii ilaalee jechuudha. Akkam jetti ummaan tiyya waan jiru ilaalee. Ummaan tiyya bakka hojii sanii kana ilaalte, "Ha ha ha ha, duruu dhufte, hangaafuma ati deemtuun bara akka ce'aa dhuftu beeke." "Ish," jette kana jechaan irraanfanne sammuu sana keessatti. Ish. Ilmoon qabu wal biraa. Wallaahi. Ish jette ishii is ishii siin jette sana ammallee sammuu tana keessa na dhagaa. Ish ilmaan namaa bar kunoo biyya tana amajja amat torba ta'a. Kan ijoolleen ta'e duraan bar waan qaraatu. Deemi jibatiyya duraa naan jette. Deemi jibatiyya duraa achira deemne. Mana kiyya kana bulchu geeggemne. Wallaahi bakkumaan jirutti inni kana qabbanaa. Dachii tana gadi lixu samii tana ol immoo akkaan ta'uu wallaalee. Boodarra wallaahi qalbii cabsee ala gabbahee firraa nam tokko ka salaamtaa naan hin jee warra mana keessaa kana dubbisuu fedhus nam takka dubbistanii beekadhaa jettee dhoorkitee osoo nam takka dhufee harka nan fuudhin akkasuma bulee ala lakki alan buluu lakki jedhanii naa kadhatanii ol na naqanii bulee ganama osoo isaan hirribaan kaa'anii ka'ee firraa deemiti. Laa ilaaha. Akka itti ta'e akka biraa akka si qunname akka biraa. Akka itti ta'e akka biraa akka si qunname akka biraa ogguma naggaltu. Waan isa ajaa'ibu deemeetiin baatii silaa boqonnaa hajaama kana hunda bakka biraatti bakka karaatiitti dabarsee firraa karaatuma sheeka adda addaa bira dhaqee sheeka bira dhaqee sheekuma biratti qaraatii adda kitaaba adda addaa irraa qara'aa sa'aa silaa boqonnaa darasaan jirtu fixadhee gana amata haaraa darasaa wajji eegalee amata guutuu fixee amata lammaffaatis fixee boodarra darasaan haatee na biraa yaatee ganduma keenya kana galuu na jibbisiise jechuudha. Amma alaatu irra ganda keenya kana bareedu eegalee jechuudha. Boodarra amata hedduu booda turee giseen dhaqoo akka gaafa sanii nun goone akkanatti yoo qaraatee wayii baata jettee mana gorsitee hostee akkaan ani qaraatii irra jabaadhu sila akka haadhaatiin sila akkasii miti ture. Haati akkasii miti ture. Shoorri isiin akkaan an qaraatii keessa jabaadhu akkaan an gabbahee ala baru akkaan an gabbahee qaraatii irra jabaadhu irratti shoorri guyyaa kana isiin goote illee hedduu shoora guddaadha jedhee yaada. Ani amata afur akkana kitaabban hoggaan qaree booda kitaabban kana yeroo qaru kitaabban kanaatutu waan tokko narra fide. Waan narra fidu maali? Abbaan kiyya barnoota ammayyaan fadhu. Barnoota amaaraa jaan hin jaalatu. Abbaan kiyya. Gonkuun barnoota kaan hin fadhu. Barnoota san gaafa duraa gaafa isaanii ijoolleetiif hanga isaan guddatan kana hunda warra abbootii lafaatii wajjin rakkoo addaa keessa turan. Kafartu malee hin qaraatu waa jedhu maqaa jijjiirratta. Maqaa kana maqaa kanarraa maqaa biraa jijjiirratu malee barachuu hin dandeessu jechuun sammuu isaanii keessatti roorroon sammuu keessatti gabrummaadha waan isaanirra turteef jecha abbaan kiyya hin jaallatu gonkumaa. Amma kitaabban anammaa tana kitaabban abbaan kiyya kitaaba fedhe hunda naaf fida warri keenya qabeenyaas hedduu qabani. Hedduu kitaaban fedhe hunda kitaaba sheekaa harkatti argan waan bichisiisan isaa ni bitan kitaaba. Kitaaba kana hunda dubbisuunis aara abbaa kiyyaa san bahuun qabaanis hin rafu halkan kanaas akka darasaan raftu akka shariika adda addaa godhatan akka ganda keessa deeman an qaraatii irratti hin cicha. Kitaabban sharii kana dubbisaatiin bula halkan buluu kan qaraa sharii buluu kaatiin dubbisa riyaadaan qalaa sharii buluu kaatiin dubbisa wahiin barreessaa bula. Saa baala katabbiin tiyya bareedde darasaan kitaaba na fidattee barreessinaan jetti. An xiiqii abbaa kiyya gammachiisuun qabaa saniin harka kiyyaas bareechuun qabaa jireenya kiyyaas waa hundaa'u bareechuun qabaa rakkoo narra dhuftu laaluun qabu yaada jedhu na keessa jira. Odarra bifa kanaan egaa qabsoo hedduu keessatti kitaabban adda addaa dubbisuu keessatti hoggaan dabarsuu kana keessatti wanni na mudate kitaabban kun barnoota ammayyaa kitaabban haaraan amma bahu kun barnoota ammayyaa of keessaa qaba. Barnoota ammayyaa waa'ee heejii yeroo haasa'u kitaabni horii dubartii irraa yeroo haasa'u horii dubartii kana bifa ammayyaatiin akkaataa isheen itti doktoroonni waan akkaataa itti dalagan akkaataa itti rakkoo doktoroonni itti wal'aanan irra haasa'a. Shari'atti haala wal'aansaa keessatti doktoroonni akkamitti akka wal'aanan irra haasa'a kan Ingiliziitti naqee haasa'a. Qaama kana keessa takka takkatti waa'ee qaama keessaatis rakkoo rakkoo adda addaa kan dhufu hunda jechoota afaan Ingilizii kanatti naqee haasa'a. Miiliyoonaan barattoonni barataa jiran kun Oromiyaa keessatti afaan Oromootiin baratu jiran. Afaan Ingilizii kanaas barachuun, afaan addunyaan ittiin deemtu kana barachuun dirqama akka ta'e natti hima kitaabni. An kitaaba xixiqqaa kana baay'ee kitaabban xixiqqaa warra Dirreedawaa deemu, warra Finfinnee deemu kana kan naqxee kitaabban xixiqqaa dilaan dhufa, kitaabban hin calma jee kan dubbisu guyyaa jimmataa kan isaan boqonnaa gootu kana kana kitaabban hin dubbisuun qaba. Kitaabban kana wanni inni itti na gorsu harri inni na oofu gamana jechuudha. Kanaaf amma barnoota ammayyaatti sammuu keessan na oofaa deema. Yoo barnoota ammayyaa asumaaniin seena jee abbaan kiyya dhageenyaan ahii isaarraa nafu. Kanaaf bakka lachuu wajjin qaroo isaan deemuu qaba jee murteesse. Bakka lachuu wajjin qaroo eessa jee gaafadhee qorannoo jabduu booda magaalaa Qobboo, Harargee Bahaa, magaalaa Qobbootti madrasaan asuma qaraamti, majlisni kitaabaa asuma qaraama jechuu dhagahee gara madrasaa Qobboo deemee, madrasaan Qobboodhaa Madrasatul Qur'aan al-Kariim jaamtii, madrasaa Qur'aanaa fi asumatti sheekha alima guddaa Sheekh Abdulnaasiriitu kitaaba barsiisa. Asumatti madrasaanis jirti, lachuu wajjin qaraata. Haala kan qorannoo jabduu booda ani barnoota ammayyaa ta'es lachuu wajjin qaroon qaba jechuun kitaabbanumaan dubbisu kanarraa waan inni irra ga'ee jiruuf jecha fuuldura aalama kanaa hojii deemuufis barnoota ammayyaatis barachuu qabu, dubbiin akka abbaan kiyyatti ilaalu san qofaa mitiin kitaabumarraa naa galtee ka'ee Qobboo dhaqee madrasaan gizeen seenu madrasaan achiitis hedduu quubsaa miti. Qobbootti immoo hoggaan madrasaas akkaan fedhu sanitti barnoota ammayyaatis harkachuu dadhabu. Hifzii Quraanaatii jira. Markaza hifziitii jira bakka Quraanatti haffazan, asuma kitaabaa jira bakka itti qaraan kitaaba qaraa Quraana haffazaa madrasaa kutaa takka bokkana qareen ture achitti. Booddara madrasaan tun quubsaa ta'uu dhabnaan, barnoota ammayyaatiin gahaa ta'uu dhabnaan, kitaaba hanga asitti kitaabban akka musxalahaa haa ta'u, kitaabban akka tafsiiraa irra deebi'uu haa ta'u, kitaabban adda addaa bakka kanatti hin qare. Sheekha irratti jechuudha. Quraanaas asittiin haffazee ama 3 moo kan achi ture ka'ee achirraa gara barnoota ammayyaa gahaa bakka anatti hirkadhu. Bakka abbaan kiyyallee qalbiin cabne madrasaa bakki barnoonni gahaan jiru eessa jee gaafadhee Direedhaa deeme jechuudha. Direedhaanis taarika kophaa qabdi. Walumaa galatti Direedhaatti barnoota kitaabban akka Sunanaa, Bukhaarii, Muslim kanneen Direedhaatti hin qaree. Direedhaatti egaa taarikni bal'aadha. Taarika bal'aa Direedhaa hunda yoon gabbuuree fi mudannoolee bakka tana jirtu yoon gabbuuree fi kanaas hedduu dubbiin dheeraa taha. Achirraa egaa barnoota kiyya hanga 12tti achi fudhadhee achirraa hanga yuunivarsiitii deemutti imala kiyya kana fakkaata. Wow. Mee jalqaba yeroo Diredawaa dhaquu murteessitee yeroo dheeytu eessa qubatte gaa Diredawaa nama hin beektu, namaa si geesse yookiin ifiif dheeytee yeroo dheeytu eessa deemte? Eessa si eessa qubatte jalqaba? Ani wallaahi gizeen bakkaan deemu hunda taarika addaan na mudata. Jireenya kiyya keessatti takkaa nama jala deemee hin beeku. Bakkumaan qubadhu deemu hunda nama if duratti hin arku. Karaa jiraan cabsaa deeme, karaa jiraa jechuudha. Ana darasummaa keessa jiru maallaqni ga'aan hin jirre, namni si duubaa si gargaaru hin jirre. Direedawaa tana yeroon dhaqu Qobboonis akkasuma. Namni takka hin beeku. Akkamatti jirtumaan dhaqe. Direedawaa tana yeroon dhaqu masjiidaan dhaqe, masjiida Bilaal, masjiida Bilaal ka jaamu jira. Wani an barachuu deemus madrasaa Bilaali, masjiidaa fi madrasaan isa walumarra jira. Ol keessa qaba. Madrasaa tana odeeffadheetiin dhaqee, madrasaa tana dhaqee, madrasaa tanattiin baradha jeetiin murteessee dhaqee, saniifuu masgiiduma saniin dhaqee jechuudha. Masgiida kana yeroon dhaqu ishaayiidha. Tooruma magriibaa kanaan dhaqee ishaayii salaannee mucaa tokko jalaanii salaate. Namni takka hin beeku, magaalaa masgiida buluu namatti hin dhiisan. Yoon gabbee bakka takka taniin bulu hin beeku magaalaa tana keessa. Mucaa tokko biratti as jeetiin mucuma na jalaan salaate, boo ana rasi biraan bulaan jee. Nama hin beekne moo? Hin beeku wallahi. Niin du'a takka arkee hin beeku. Mucuma na jalaan salaatee narraan mana keessa niin bulaa si biraan bulaan jee. Ati nama diin fakkaattaa imaamata qabdaa an si biraan bulaan jee. Biraan bultuu jee. Ani wallahi bakkaan dhaqu hin beeku, akka feete na godhi, si biraan bulaan jeena. Na biraan bultuu jee, si jalaa na kun jeenanis bakkaan dhaqu hin beeku akkamiin ta'a. Waan na ajaa'iba irraa jira dawaa yeroon dhaqu magaalaaleen Oromiyaa tun hundi manni sii barandaa qaba. Yoo sirroobellee baranda dheessite. Direedhaa manni si barandaallee hin qabu. Gizeen laalu gidaaruma ol dhaabbatu kana malee barandaallee hin qabu alli isaanii kunis. Yoo maalas gabbaa sanuu barandaan jala bultu hin jiru gaa. Awaan fedhuuniin sun wajjin hin deemaan jedhe. Salaata salaanne raawwanne sunnaa keenya salaanne zayti wajji deemu. Mucaan kun wajji deemnaan rakkate. Isaan nagaree anis niin du'a. Wajji deemnaan rakkate. Fuudhee isa nageessa ni beektaa mana imaamtichaa nageessa. Mucaan kun waan mana kireeffatee ifiif ni qaba mana san nageessu sodaatee na fakkaata. Eegas booda gaa waan hin bareen siin jira. Akkasan waan ta'e hin beeku. Ani bakka feete bulisuma biraan bulaan jeeni. Amma ol fuudhee mana imaamtichaa nageessa. Imaamtichi kun ijoollee baadiyyaa fidee mana xiqqaa tokko qaba. Mana xiqqaa sanitti isaan walitti qabee fi mana guddaa gala. Manneen gibbii qabanii. Mana xiqqaa kana immoo ijoollee baadiyyaa irraa dhufteetu isa bira jira. Ijoolluma tana bira ol seenanii wal beekan ijoollee kana wajjin inni ijoollee tana bira ol nanaqee xiqqoo isaanii wajjin taa'eetuma haasee taphatee achuma isaan bira na dhiisee na jalaa bade. Mana kana hin beeku, ijoollee tana hin beeku, hattumu maaliin hin beekan, ijoolluma tana bira na dhiise akkamiin ta'a? Useetiin taa'ee, nin taa'ee, hangaan taa'us nin taa'ee, boodarra hiraanni dhufeef ijoollee tanaaf. Manarraa jechuudha. Hiraanni gisee dhufuuf daabboo haaruun daabboo jaan takkaa jira direedaa daabboo dhedheertuu dhundhuma gaggeessu takkaa jira. Gabbaheetiin daabboo tan abba 4 bitee fide. Ooma isaan nyaatan kun wajjin qabadhaan nyaadhaan jeetiin fidee. Ijoolleen tun sadiituma nyaatanii anis iseetu isaan biraa rafee rafne maaliif dhuftee maa daabboo bittee ati eessaa deemtaa nan gaafanne. Ganamni gisee ga'us faxaree ni dhufe gisee faxaree dhufan daabboo tan abbaa 4 biteetumaan fidee kaa'e. Ammas galga useetu bakka amma asumatti hin deebi'u yoo xiqqaate guyyaa 6 guyyaa 5 akkana haa ta'u mana saniin bule. Useetumaan itti deebi'a masgida dhaqeetumaan salaatee itti deebi'a. Yuunifoormii fi kana kana magaalaa dhaqee muradhee itti qoqophaa'ee madarasaatti daftaraas bitadhee itti qoqophaa'aa useetumaan akkanumatti ture. Booda osoo hin jiru mucaa tokko kana beeku arke mucaan sun dukkaana qabanii dukkaan obboleessaa gurguraa qobboon na beeka. Eessaa dhufte jee masgida keessatti seena dubbisu bu'aa ta'e eessaa dhufte akkana akkana bara dukkaanaan gurgura. Mee na geessi dukkaana isaa hojii dhayne gisee hojii dhaynu achiin mucaa kana bira gale jechuudha. Dukkaanuma kana keessa hojii buluun eegale. Ati as booda madrasaan eegale sumaan dukkaana kana mucaa bira bulu. Madrasaa eegallaan ijoollee madrasaa ta'e hojii wal baruu eegalle ijoollee akka tiyyaatii jira tan baadiyyaa irraa dhufanii tan mana kireeffatanii jiraachuu barbaadanii isaanii wajjin mana kireeffadheen dukkaana sana irraas bahe bifuma kanaan gaa dirree dhawaa tana wanni nyaatanis waa hundaafuu namni nama shakkaa hatta qaayaa sii baasuuf illee namni nama shakkaa ati ijoolleen tokko tokkos waggaa gaa namaa wajjin wal barbaraa dhufne ijoolleen tokko tokkos nu gargaaranii tumachumaan magaalaa tana keessaas akkuma hattuu takka seennee boodarra abbaas itti taane ani dirree dhawaa tana qubachuun qabaahuu jechuun sammuu keessa na uumamte. Magaaluma jireenyaa godhachuun qabaa jechuun sammuu keessa na uumamte. Achumaan itti fufne gaa inshaallah boodarra dirree barsiisota wajjin wal baruu, biyyaa wajjin wal baruu, muwaadaraa Nuuru Shamsii jaamtuun eegale. Muwaadaraa Nuuru Shamsii tan irratti muwaadaraa guddoodha. Biyya guutuu walii yaamnee gorsa kannuu, daawaa kannuu, walaloo adda addaa dhiyeessuu, bashannana dhiyeessuu, sagantaalee gurguddoo dalagaa turre, qophiilee idaa dhiyeessuu, sagantaa abbootaatii fi qophiilee adda addaa irratti affeeramnee dhiyeessuu. Yeroo isaan odoo nashiidaan eegalin duraa hojjechuudha. Nashiidaalee adda addaa, walaloolee adda addaa, bashannana, diraamaalee adda addaa ijoollee dalagsiisuu, qophii asoosama dhiyeessuu, sagantaalee waan adda addaatiin bareechuu irratti shoora adda addaa taphachuu kana kana hanga kutaa 12 fixutti bifa kanaan hin ture. Maashaallah. Hawaasaaf yeroo takka wanna waan akka waan ningi na fidee ture emoji boo'insaa please hin erginaa yoo bakka emoji san hanga dirree dhawaa hanga hayaaskuulitti kana fakkaata. Hanga dirree dhawuma keessatti illee hanga ustaaza yookiin barsiisaa taatee barsiistu takka ittiin dhagahee Barsiisummaa kan kee hoo yoomitti hanga high school osoo haga high school eefa eegaltee xumurtee moo high school osoo jirtuu madarasaatti barsiisuu eegaltee moo haala kamiin barsiisummaa kan kee amma baratarra osoo jirtuuti moo haala kamiin? Diriiratti an barsiisummaa barsiisummaa biraatii miti. Ani nama baadiyyaattis quraanaas qobbotti affasee dhufee kitaabban adda addaatis baratee dhufe waan hin ta'eef, sunanaa kana kanas kitaabbanis asitti waan hin qara'uuf, wanni jiru ijoollee quraana barsiisuudha tokko. Ijoollee baay'ee walitti qabeetiin barsiisa. Ani madrasaa gizeen firraa kafalu madrasaa tan kafaleetiin baradha. Bilaashitti miti. Kafaleetiin baradha. Isaafuu hanga duraa jechuudha. Boodarra madrasaan tajaajiloota ani kannuu fi kana kanas ilaalanii ifuma isaaniitiif na kadhatanii dhiisan malee, fakkeenya ijoolleefis ta'uu danda'a, Abdurrahmaan irraan fuunu jedhanii madrasaan ifuma kaanfattee anillee nin kafale jechuun diduu madrasaan irraan irraa dhiiste malee ifi kafaleetiin baradha. Yeroo kafalee baradhu kana waan hin kafalu, waan huccuu hin bitadha, warra keenya hin gaafadhu. Ibin nooliin yoo ganda dhaqee deebuu fedhe, nooliin dhaquun taniin deebuu yoo qabaadhe malee hin deebu. If danda'ee jiraachuun fedha yeroo hedduu. Kanaaf ijoollee gandaa waliin qabee karaaseetiin qarshan 5 irraa fudhadha. Gaafa san qarshan 5 irraa fudhatanii, qarshan 5 sunillee waan waanuma gootiinsa gaafa sanii. Qarshan 5 tana irraa fudhadhee shaariyaa waan baatiidhaa kana sammaan irraa kafala. Huccuu tiyya huccuu bitachuu fedhus, saamuna bitachuu fedhus, waan hin godhachuu fedhus, ijoollee quraana qaraasisee qarshan 5 kafalan, qarshan 5 naa kafalanii saniinii wayiin godhadhu godhadhe. Qarshan 5 guyyatti kafalan moo Ibsanaan hin baatitti? Barsiisaa ture. Baatitti. Baatii qarshan. Haya. Baatii qarshan kafalan, irraa shaariyaa waan baatiidhaa sanumarraa ofirraa kafallaa, waan uffata keenya bitannuun, even tiraanispoortii goota adda addaa yeroo deemu kanumaan. Wanni barsiisu ture sanii ammoo barattoota nu gadi gargaaruu kana kana irratti sa'a boqonnaa qabnu barattoota barsiisuu, warra yoo nuti high school jiran warra elementary barsiisuu kun, barnoonni biraa hawaasa barsiifnoo jiraate sagantaa torbaanii qopheessinee, qophiilee ulamaota keenyarraa sagantaa waraabbiidhaa adda addaa qindeessinee waraabuu, sagantaa bashannanaa qopheessuu, hawaasa keenya waan inni barsiisannee yaadnu irratti dalagudha. Wow. Galatoomi ustaaz. Amma hanga ammatti Abdurrahmaanii fi ustaaza wajjin sagantaa goone gara munshiditti achi dabarra. Amma munshid Abdurrahmaanitti kaseennu ta'a. Osuma haala kana